Nagaa fi araarri Waaqayyoo siniif haa baay'atu. Amantoonni lafa jirtanitti dubbii Waaqayyoo akkas jedha. Macaafa Ermiyaas raajichaa boqonnaa 11 lakkoofsa 18 irraa wanta sabni kun anarratti yaadaa turan Waaqayyo waan anatti mul'iseef ani amma waan isaan gochuuf jedhan bareera. Ani duraan garraamii akka xobbolaa hoolaa ishee gara qalmaatti oofamtuun ture. Isaan koottaa mukicha ija isaa wajjin murree in jigsina. Biyya warra jiraataattis murree isa in balleessina. Maqaa isaas deebi'ee akka hin yaadatamne in goona jedhanii anarratti mari'achaa akka turan hin hubanneen ture. Kutaa kana keessatti yeroo warri anaatota nama Waaqayyoo Ermiyaas raajii Waaqayyoo irratti kan argina. Ermiyaas raajii Waaqayyoo kun boqonnaa tokkoffaa irratti garaa haadha kee keessatti si beeka, si fuudhe, sabaaf raajii akka taatuuf, akka dhaabduuf, akka ijaartuuf, akka buqqiftuuf, akka garagalchituuf mootota irratti aaboo siif kenneera. Otoo aaboo Waaqayyoo sirka jiru, aaboon diinaas immoo baay'ee nama ajaa'iba. Aaboo siif kenneera. Isa Waaqayyoo aaboo harka guutee sii kenne biyyi lafaa sirkaan fuudhu, addunyaa sirkaan fuudhu. Haa ta'uutii gara tajaajilaatti gaafa seenu rakkinni gurguddaan itti dhufe. Kutaa kana keessatti namni kun raajiidha. Afaan isaa Waaqayyootu dibe, si dibeera jedha. Afaan nama Waaqayyoo Ermiyaas raajiidha. Raajii Waaqayyoo beekamaadha. Raajota gurguddoo keessaa nama tokkodha. Garuu raajii inni dubbatu namoonni hin jaallanne. Waan itti dubbattu nama baay'ee ittiin tolu. Garuu Waaqayyoo ittiin tola. Haaleluyyaa. Nama kana biyya kana keessaa murree balleessina hin baddu. Sin Waaqayyoo si faana jira. Kan faarfattu, kan lallabdu, kan raajju hundeen kee Kiristoos keessa jira waan ta'eef jalloonni hidda kee ittiin bu'an. Jalloonni hundee kee buqqisuu hin danda'an. Murree balleessina. Koottaa mukicha ija isaa wajjin murree in jigsina. Biyya warra jiraataatis murree isan balleessina. Maqaan isaas deebi'ee akka hin yaadatamne hin goona jedhanii anarratti akka mari'achaa turan hin hubanneen ture. Yeroo isaan irratti ka'an iyyuu hin hubanne. Koottaa hin murraa, koottaa hin balleessina. Biyya warra jiraatoo keessaas hin baafnaadhaan hin baatu. Si baasuu barbaadu, si balleessuu barbaadu, si muruu barbaadu. Billaan jallootaa si muru. Billaa sirka kan jallootaa mura. Haaleluyyaa. Billaa Waaqayyo sitti kenne hidda warra jallootaa kan murudha. Hin danda'amtu. Gara lakkoofsa 21tti. Kanaaf warra anaatotaa warra na ajjeesuu barbaadanii ati nu harkatti akka hin duunetti maqaa Waaqayyootiin raajii hin dubbatin anaan jedhan. Waaqayyo gooftaan maccaa kunoo ani isaan nan hadabaa'e. Mootummayyuu raajiin dubbatin irratti maqaa Waaqayyootiin raajiin irratti hin dubbatin. Maqaa Waaqayyootiin raajii dubbadhu. Maqaa Waaqayyootiin faarfadhu. Maqaa Waaqayyootiin lallabi. Waaqayyo immoo warra sirratti kaan hin dhiisu. Waaqayyo warra sirratti kaan hundee isaanii buqqisee lafarraa balleessa. Gaafa hundee isaanii buqqisee lafarraa balleessu keemmoo Waaqayyo hundee isaa jabeessee dhaaba. Haaleluyyaa. Hundee jireenya kee, hundee tajaajila kee, hundee mul'ata kee Yesuus gadi fageessee dhaaba. Maqaa Waaqayyootiin nurratti hin dubbatin jedha. Gaafa raajii dubbattu kan mataa dhukkubuun jira. Kan ittiin tollee jira. Itti cimsi. Lallaba kee itti cimsi. Faarfannaa kee itti cimsi. Yoosuu iddoo sii gadhiisu. Yoosuu mo'annaan kan kee ta'a. Yoosuu biyya dhaalta itti jabeessi. Waaqayyo gooftaan maccaa kunoo ani isaan nan adaba. Dargaggoonni isaanii billaadhaan, ilmaan isaanii fi intaloonni isaanii immoo beelaan hin dhumu. Bara ani isaan adabuudhaaf badiisa isaaniitti fidutti warra anaatot keessaa tokko illee hin hafu. Hin jiru, kanaaf hin jiru. Nan adaba. Billaadhaan isaan adaba. Waaqayyo warra sirratti qaba billaadhaan adaba. Billaadhaan muree si duraa kaasa. Dargaggoota isaaniis hin dhiisu jedha. Baran isaan irratti ka'u namni tokko yoo lafarratti hin hafu. Waaqayyo warra sirratti ka'an irratti itti siiqa. Warra sirratti ka'an irratti Waaqayyo itti siiqa. Jabaadha. Ermiyaas raajiin irratti hin dubbatin jedha. Maqaa Waaqayyootiin irratti waan tokko raajiin jedha. Timbiita irratti naasa'in jedha. Timbiita kan keessa isaa kaa'e Waaqayyo.
raajii dhugaa kan keessa isaa kaa'e waaqayyoodha. Waan argite laalte hin rifatin. Lafa jirtu bakka jirtutti hin nahin iddoo kee hin gadhiisin jabaadhu. Maqaa waaqayyootiin sittan dhiyaadha jedhe Daawit Goliyaadiin. Maqaa waaqayyootiin sittan dhiyaadha. Maqaa waaqayyootiin itti dhiyaadha. Maqaa waaqayyootiin jalloota lafarraa kaase. Mo'ichi kan keeta. Haalleluuyaa. Ameen.